خنابود أورمو همني سرت وجتشو قبنا ماله أورمو كنديسيني همني سرت وجتشو قبنا ماله هيا هاي بوك يا أمان بيميسا يسين كوبان كبداني يا أبو ربي جي قديسي جرخان أبو جاور قديسي أبو تايي قديسي أبو مارو قديسي يا أمان بيم يولي برتي تنفوديت بنا ميچي ورانا كبامي هداني داتي فيفا هو أبو جتشو قبدانما شير قدا أكم ترمي قويان كيسن بغانا غان دوفتني سني بغانا غان نيدن وليد الدبرسا شيني كيسن دوفي شيني لا إن الرجراجا وليد الدبرسا دا غرتي حالا يرو هاسا جاور محمد مالي بي بي سي سي نميچو يو أسيس بي بي نميتي ما أسا يو دبتيس نميتي إيروكم دراتا يو دواغا قنين انجين ربي نورانا جيسين ربي مريا ديريزو سيغلي انغ ربي جراجي سياجرات يو إني چلجي ما چلجي جاور ما چلس مالك خيسن نياتي ilmaan keeysan ficcisiise bar piipu ma jaabar callise jawar ma callise jan isaan bar waan inni itti callisi isaa yaachisa yoo dubbate isaa yaachisa hay gurbaan kunii fi akkuma durata ana ajaa'ibanatti ingadde interview takka gartee ibsa kenneeti iyyu jiran sigale raayyaa hirrisa biyyaa jee gaafan anaasaw meeqa keeysantu yaadatame awaanin keeysa beekurraa inaasawa beeta waanin keeysa beekurraa inisniyaasawa sigale raayyaa hirrisa biyyaati malee raayyaa ittisa biyyaati miti kan oromoon fixuu deemu kan oromoon jonosaayidii godhuu deemu kan oromoon dhabamsiisuu deemu kan oromoon xiqqeessuu deemu kan gartee oromoon gatii itti kafaluu malee amma booda maal jaan sirna dhufu keessatti oromoon ka biyya jaare maarree abbaan absoo faan garre mitirqishoo miilliyyoo faan garre biraanuu juulaa faan garre siin juu deemu maal sii godhe biraanuu juulaa maarree abbaan absoo sunis maal sii godhe warri mililikii loluu ture sun warri Haile Sillaasee loluu ture sun sigale wanni isaan godhan gabrummaan isaan gaafas sirra gaddaaban hanga arraa kunoo masaraa mililik taa'u jirti sigale saniifu obbuleeyyan keenya dhugaafitti hima sigale oromoon biyya jaare mitirqishoo maar oromoon biyya tam jaare qiyaama firra jaare mal sigale saniifu dhugaas walitti himaa hojii yaa'uun dirqamaa jechuu sigale dhugaa walitti himaa hojii yaa'uun dirqama kana hundaasi walaa khazaa walii qabnee guuta keenya inni matarra naqannee yaa'uun we are tired man share godheeti waliin gahe jaawari irratti wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh zizo bagana gaan dhuftan hundi keeysanuu amma gara sagantaa xiyyaatiin seena duraan dur suudaan haasoyni jaawar Muhammad maali PP yisiise tajettu itti aan suudaan TPLF shaabiyaa fannoon waltahanii gaddeemu jiran jaanii ololli deemaa jira kanarrattiin gartee gabdi bu'ee dhugaa jirtu waanin keeysa beeku isinii himaa jechuu sigale dubbiiti yammaas ittuma dhuftan ni turtan malee ittuma dhuftanii jechuu gaafaan raayyaa hirrisa biyyaa jee haasoo isin jookittiin jira seetan arra jaawar gabbee takka lafa isinii naqe wayna waggaa tokko duraan isinii haasoo ture raayyaa hirrisa biyyaa kan oromoon itti jonosaayidii ta'u teessu kan barataan oromootti dhumuu taa'u kan oromoon gatii itti kafaltu gatii gartee galatan qabne bar yoo waraana taate galata qabaachuu qabda bar veteran hospital veteran home jaaniiti bar biyya Amerikaa tanatti gartee warri biyya sarvi godhe jaanii kabajaa qabani yoo ijjitee si bayt yoo harki sirraa murame yoo miilli si cabe sigale fuudhaniiti wanta si darbanii tajaajila hospitala tokko waraayyaan ittisaan qabu mana barnootaa tokko khachirraa gale kan itti baratee barumsa isaa fooyyeeffatee dalagaa nagayaa barbaaddatu amma biyya tana yoo kolleejjii murtee deemte gaafa dhuftu kolleejjiin firiidha siif sigale mootummaan kabar godheeti kolleejjii san xumurattee dalagaa bireedduu deemtee seentaa jechuu kabajaadhaan
have you ever serve US military sinja waraqaa hundooggii guutu sigale hangas takka waraanni kabajaa qaba jechuudha biyya guddatte tana keessatti hangas takka waraanni kabajaa qaba jechuudha soo waraana gartee kabajaa qabuu miti jechuudha waraana kabajaa qabuu miti kan gartee amma namni itti fixu dhiifama so waraanni gartee waraanni kabajaa qabaachuu qabaa jechuudha amma duraan isin haasa'e raayyaa hir'isa biyyaa itti malee kun raayyaa ittisa biyyaatii miti jeetiin isin haasa'ee ture jechuudha sigalee arra kunoo gootonni keenya hundinuu dhufanii waan kana adda isinii baasanii bagga gartanii isiniin ja'a jechuudha amma gara sagantaan dhufee fittiin ciya duraan dursuudhaan Jaawar Mohammad nama qabsoo tanaaf gatii kafale yaada tokko tokkorra waliif galla anis yaadaan irra mormuniin qaba garuu dhugaa inni qabu walii haa dhugaa abiyyiis qabu haayaa fi sigalee dhugaa qabnu walii haayaa abiyyummaan sunu yoo dhugaa qabaate dhugaa haayaa fi yoo waliin tarkaanfanne fuulduratti tarkaanfanne malee waan dheengadda dabarte gartee fuutee zeeroo gootee sigalee bakka kaleessa irraa haateef zeeroo godhaa dhuftee bakkuma irra jiru magaalaa namicha haxaa'ee yoo natti faarsite kun gartee gurra nan seenuu jechuudha sigalee jijjiirama kana namni gartee diaasporaa faca'e diaasporaa gartee gosa gosatti paartii jaarrate diaasporaa ganda ganda jaarrate sigalee namni gartee wali qabee jijjiirama arra gartee qaallichi kun hattuu ittiin gartee biliyeenara godhe durriyyee kasaa barandaa jalaa wali qabatee gartee wadala gartee nyaatee dhuguu malee gaafiin gaafanne waa takka keessa hin jirre wali qabatee arra ittiin baacu kana eega rabbiiti ani waan kana gartee ittiin kakadha Jaawar Mohammadiitu Oromoo walitti qabee fidee jechuudha Jaawaris akkanuma zeeroo irraa kaasee finnee jechuudha qabsaa'ota gartee dukkana keessa itti baqanii itti caphanii sigalee itti caphanii akka ulee warri fiigu walitti dabarsu kanatti sigalee ulee walitti dabarsanii ulee Jaawarit dabarsanii jira jechuudha sunillee galatoonfatamuu qabanii jechuudha mee qabsaa saniini Jaawar fuudhee qaallicha kana dabarsee booddisaa qaallitti taatee jechuudha mana tuqaanaa keessatti hidhaa taatee jechuudha sigalee nama harree khoobee galanni dhuufuu jedhante Oromoon hoggimamaayitu soo arra kan ittiin bashannanu jiran kun kan ittiin miliyeenara ta'an kun kan hoteela ittiin gartee Atlaantatti airportii biraa hoteela ittiin bitanii maqaa firaa hundaanii gartee asibbitu jiranii jechuu baalagizeen miizeen Shimallis sigalee maqaa firaa hundaanii hoteela biyya alabbitu jiranii jechuu sigalee soo kan ittiin akkana ta'an kun qabsoo gartee anaa fi ati Jaawarfaa wajji taanee itti caccabnee itti gartee itti baynee itti waan qabnu gargaarree asiin geenyeeni jechuudha arra gartee silaahu quba kanuma jiidhu arraaban jedhanii warra hektaara harkaa qabu warra kondominiyeemii harkaa qabu warra maallaqa qabu jechuu kan isin faarsitan sigalee dhugaa bira namni dhaabbatu xiqqaadha jechuudha arra Jaawar dhugaa harkaa qaba malee maallaqaa isin qabu qeyroo akka duraanis sosoosanii isin qabu garuu nama dhugaa beeku qofa dhugaa isaa galchaafii jira jechuudha gaafa dheengadda isin wayyaanee wajji biyya qabachuu deema way jedhanii warri arra abiyyi jala gale kun akkana jawwee hojii asirra kaayyatee yaa'uunsan yaa Jaawar karaan kun si khasaara jenneeti dura dhaabbachuu turree jechuudha arra immoo guyyaa inni kophaa tahee gartee piipiin hafteen gartee wayyaaneedha isa roorriftu bira dhaabbachuun dirqama jechuudha feetan ana akka mataa kiyya biraan dhaabbadha isi yoo barbaadan bira dhaabbadha yoo barbaadan dhiisaa mirga keessan sigalee ana amma mirga keessan duran dhaabbadhu an bakkuma inni jiruun dhaabbadha amma haqa ni qabaa yes amma namni haqa qabu qabsaa'ota warra namicha kana dura dhaabbatu haqa qabama saniifu amma bira dhaabbachuun dirqama jechuudha dirqama jechuudha
arraba isa deemu beek ilma namaati namni kuni beek obsee usu jira malee arraba isaan jaamu waan isatti qeessu kana ni jaalata sittin fakkaatin anaa fi atis yoo waan kanarraan deebifne itti jaalalnee jirra jechuudha itti muddaa sirriitti arrabsaa jechaa jirra jechuudha so saniifuu hayyoota keessan tiifachuu baradha hayyoota keessan deeggarachuu baradha sigale namni yoo ati waan takka gootee fi morkeesii godha jechuudha sigale yoo ati waan takka gootee fi morkeesii godha jechuudha yoo ati waan takka caluma jetteetu hin galatoonfanne wohun goonee fi namni nis lubbu qaba sigale namni kun lubbu qaba sigale namni hamilee barbaada sigale hamilee barbaada saniifu tatana asumattiin dhaabee tajaawar ajanda if dandeeysi godhadheetiin dhufa waan ta'eef asuma dhaabeetiin tatte'aan tukkutaa amma wanniin dhufeef guddoon haala yeroo amma dura deemaa jiru kana hundaa'u walumaan harkaa jirra jechuudha burjaajii takka keessa galee jira ummanni keenya burjaajii takka keessa galee jira jechuudha wayyaaneen nu dhufu jirti fannoon nu dhufu jirti eeltiraan nu dhufu jirti yaa adeero si caala shimallisiis abiyyiis kan dhaadatu Mallas Zeenaawi nuti ilma wayyaanee ta'uu nun dagatinaa nuti guddisa wayyaanee ta'uu nun dagatinaa jedhaniiti dhaadataniin Taaddasaa Birruu Jaarraa Abbaa Gadaa Waaqoo Guutuu maarree Oliiqaa Dinqil kanati haasoytu kana isaan gartee beekaati gartee siin ergachuudhaaf sigale sitti fayyadamuudhaaf sigale hoggi miidiyaa irratti asbaan if qaanfachaa if maddii lallaalaa jedhan malee itti hun amanan waan ati haasoytu tan sigale wayyaanee fi shaabiyaa fi fannoo jechuun abbaa fi ilma ka 4 kiiloo jiruus kun gartee narraa himi Taayyee Asqasillaasee pirezidaantii Itoophiyaa Amaara narraa himi namicha kana gorsaasaa Daani'el Kibrat Amaara itti aanaan Amaara sigale jaartiin Amaara inninu Amaara mataan isaa Amaara kasi godhu yaadaa beekan sigale mee ati Amaarri already 4 kiiloo jira mee Amaarrummaan ati 4 kiiloo irraa eeydu kun kaminaa mee if gaafad yala miito mee gajjiif gaafad mee Amaarrummaan ati 4 kiiloo irraa hin eega jette ilmootee itti gabbartu qabeenya kee itti dhabdu mee Amaarrummaan ati eeydu kun kami kana miidha jettu mililik bara 4 kiiloo jira sigale mililik bar du'aan ka'eeti haasawu jira adwaan lolli mililikin jifate bar faarfameeti qeeroon isaan ichi geeysite arrabsamaa hidhamaa gidirfamaa caccabsamaa jirtii bar sigale caccabsamaa jirtii bar mee Amaarrummaan ati firraa eeydu kun kaminaa Amaara jechuun yaadarra walii gallee beeka anamma yooni yaada mililika baadhaan mililiki mataan kiyya siifin hima yaada bifaa miti amantii miti yaada namicha sanii qabaannaan ati namicha saniin tokko sigale wanni beekuu qabdu yaada kan mormaa jirru namootaa miti yaada kan ijaaraa jirru sirna sigale sirni yoon bilisoomin Oromoon kan qabsaa'uu tureef sirna sigale sirni yoon bilisoomin abbaa fedhechi geessi waa takka wanni tartun jirtu arra siinimne sheekaa buta sigale hay mililik abbaa keenya yenee lijee nagaa jiraadhuu jeeti boodarra Abiyyi dhaammatee kute namichi wanti hoogganaan fannoo kunis ani ilma mililikii finja Abiyyis ani ilma mililikii finja garaagarummaan isaan qaban kun afaan Oromoo beeka kun afaan Oromoo beeku garaagar kun furdaadha kun qalla
خون الردر خون الرجل خون قندر الدلتي خون بشاشة الدلتي يو خناتاتي مالي يادان غراغر ممان إسان كبا مالي مينايم ميتا كيف قافتي موتو ما أرموتي ميتل كشو أرموتي ميليو أرموتي واني أتتجدتو مي مالي نايم تيجالي مي مالي نايم هنجرو جاجو نمني سينا مليك سر فارس نما تقبرس لمي تكسبتو كو خنجرا جفتون سينا داني بر آدا ساتي بر أفاني ساتي بر مي أرمون آداتم بيبين والقبديف أفان كم أفان فدرالا قوتيف أرمياتم إجارتيف أرمون قديدما بقا چچپا ركچا برام مليك جنوسان چالا أمرا كچا جرتي أرمون غوسان غندان كوتا أمالين أمنتي والقودي مراچو جرتي سيقل مراچو جرتي ميتو كما خينيا كيسا چميمو أفان كينيا كيسا كبجميمو آداتينيا كيسا كبجميمو سيقل وان قبنوتي أركنمو تن قبنوتي أبني مينايمي سرنا أورمو تجتو خنا نايمي المورمو 4 كيلو جراسين جميع مال أركتي هرين المو بقرب بوفتي جتي أورمو نقي ممايتو هرين المو بقرب المرتي بقى بوفتي جان سيجل المتو قواني ديسي قدفتي تكا دكانا كسي غرغروف تكا قرأي كدكتورة سيتيا فورا سيفورا تشيسوف تكا يو قوتي بولاتاتي قوتي كغرتي جيبوتان غرتي دچيسي قوتي اتي هارا سيفورا تشيسو غيوم نتي تيغبوت سنيف ilma guddisuun si barbaachisaami mootummaa wanni qabaachuun si barbaachisuuf kabajaateetiin eeggachuu afaa keetiif aadaatee misooma kee ittiin guddifachuuf yoo misooma kee jeese yoo si jeese yoo ilmoo si jalatti jeese yoo si gudeed yoo si buqqis yoo abbaa gadaa sirraa rashan mee oromoo ta'uun isaa maal sii godha naayim ilma kee ta'uun maal si fayyada mee naayim sigel tanaif gaafattee beeyta takka warrichi gad dhufaa jiru sun hundi bar obboleeyyan isaati warra wajjiin qorii takka keessa nyaatan warra wajjiin oromoo rashanuu turan warra wajjiin oromoo torchi godhuu turan wanni isaan irra wal dhaban amma muummichi ministeeraa ta'ee aangoonnatti mi'ooyitee gartee aangootana harkaa fuudhan irra wal dhabu jiran malee si caalaa isaantu jaallanii bar Gabrasiyoonii fi Abiyyi turra jaallanii bar anaa fi Abiyyi caalaa isaan turra jaallanii bar wajji nyaata wajji dhuga wajji ajjeesa wajji rashanan sigale wajji waan fedhan godhaa turanii jechuudha warra yaada tokko qabaachuu ture jechuudha ilmaanuma TPLF tu aangorra jira jechuudha mee TPLF abba firraa'ee dagaa ilma kunuunsaati ilma guddisaati abbaa firraa'ee gujjirtaa jechuudha adeero ifin sobin kasibaasu yoo jiraate ijaaramtee mooraa oromoo jabeessitee waboo fi hayyoota oromoo kana tokko wali goote sigale tagartee khara oriitu tana qabdee walitti gartee wali marji goote yoo faayidaati yaadeemta waltaha wal dhageeffadha wajjiyaa wal jalayaa sigale jetteeni khana yoo wal jala qabde sigale irra fayyadamta malee kanarra kanaan naawayya kanarra kana sigale bineensa guddarra bineensa xiqqaan naawayya jechuun maraatu bineensa afaan kembeeyne bineensa afaan kiyya beekuu turra naawayya jechuun maraatu bineensarra bineensi filatamun jiru bineensi bineensum tokkolleen siin naw obboleeysu hayyu qabda beeka qabda wabu qabda waraana qabda sigale مالتادي اكتيفيستي قبل هكا شيكا بوتا غنفا خدوغا ستيم هيوتا قبل هكا جاور ما مكا كتايي دندايا هكا مالين سينجاغا هيوتا خنا لكاي سيغلي خنا قبل مي مال دبق اباتيتي سيغلي لكي علمو ما انا نجيسو ابان تندفني بر ابا في الرايه كجرت علم ما انا خايتي ابا في الرايه كجرتا بر
TPLF fi Abiyyi jechuun abbaa fi ilma. Waa takka garaagarummaan isaan qaban hin jirtu. Namni jaaree asiin gahee guddisee akkatti nama rashanan barsiise TPLF jechuudha. Abbaa fi ilma adda eegu jirta jechuudha. Lakkii abbaan natti hin dhufini ilmi humna qabu kun sirri nagatuu danda'a. Abbaan inuu laaffatee nama guddaa ta'e mee biyyaadhaa hooratee dhufuun malchiisa. Maaltu beeka? Ifiifuu ilmaatu irra badaa jechuudha abbarra. Saniifuu laal xiqqoo dhaabbadhaatiif laala. Mee egaan tanaata TPLF hangana jee booda eenyuutu akka Oromoon tokko hin taane dhoorku jira. Ilma TPLF kana shayxaanticha kana abbaasaa yaadee jira. Abbaan isaa haanaa dhufu, abbaan kiyya haana bira dhufu, abbaa kiyyaa yaade jeeti warra tokko tahee abbaasaa achi dhoorku jiru kana akka tokko hin taane irra dalagu jira jechuudha. Sigale. Mee tokkummaa jechuun maali? Dursa osoon ABO'n, KFO'n, WBO'n maaliin tokko hin taane paartii Itoophiyaa keessa jirtuun tokko hin taane dura paartuma bilziqinnaa keessaa tokkummaan ni jira. Hoogganaan jabaan tokko paartii ifii keessa tokkummaa uuma dursa. Dursa mana ifii qulqulleessa. Ifiifuu qulqulluu miti maal qulqulleessa? Qushaashni maal qushaasha qulqulleessa? Keessisaa qushaasha. Mee keessootam qulqulleessa naa namni ifiifuu dummadaa. Yoo aangorraa na Shimallis afaanii baafatee bara mee aangorraa na kaasi jeeni bara. Waan ati nagoosiftee hunda guututti biyya alaa beeyima. Sigale. Jaalatee aangorra dhiisisi fakkaatti Shimallis. Ifiifuu qushaasha kami qulqulleessa. Sigale. Namni dura paartii tokko keessoo isaa qulqulleeffataa jechuudha. Ichitti araara buusaa jechuudha. Ichi keessatti araara buusa. Namni paartii isaa keessa warra yaada tokko jaarmee jechuun maali? Nama yaada tokko qabu jechuudha. Amma warri bilziqinna jaamu kun warra yaada tokko qabu jechuudha. Ilaalchaan, hujmaataan, raawwiidhaan no doubt warra yaada tokko qabu jechuudha. Nama yaada tokko qabu kanaa ganda gandatti dabaasee jira jechuudha. Khaanin Jimma jaa, khaanin Wallagga jaa, khaanin Shawa jaa, khaanin maal jaa, khaanin Hararge jaa, khaanin Mixiqqisho jaa, khaanin Meellayyo jaa. Ifiifuu paartii keessattuu paartii biroo uumee diviizhinii addaa uumee paartiin isaatu waliin dubbiftu. Awwaan kana waaniin keessa beekuun siimu jira. Mee nama paartii isaarraa paartii ifii hoogganu keessa tokkummaan uumin. Nama paartiin ifii hoogganu gandummaa walit diree. Sigale. Nama paartii paarlamaa ifii hoogganu keessa taa'ee anaa Oromoo tanaaf akkana naan jettan jee gartee diviizhinii saba kana iddutti uumu akka biyyatti paartii mormituu ta'a yoo jabaatte aangorraa isa kaasuu deemtu wajjiin akkamitti tokkummaa uuma jettee yaaddame. Sigale. Mee akkamitti tokkummaa uuma jettee mee teetumaaf gaafadhu hangaafumaan si gaafachuu jira. Warri kaabaa tokko ta'ee dhufu jira. Oromoon tokko hin taatu bar Oromoon tokko ta'uuf. Sigale. Oromoon tokko ta'uudhaaf Oromoon araara kanaaf gatii hayyoonni Oromoo kafale eenyu kafale Itoophiyaa keessatti. Araara haa buufnu jechuuf Taayyee Dandayaa Areedoo amata lama hidhamee ilmaan isaa ala facaafamanii xiqqaatee akkaawuntiin irratti ashagamtee namaa gattee waan isan geenyeen arrabsamee xiqqaatee. Sigale. Haqa dhabee paartii ciniinnatee kunuunsee gadhaabe irratti sigale gadhaabe keessatti xiqqeeffame nageenya haa bu'u jechuudha. Jaawar Mohammad namni gartee qeeroo tana guutuu sochoosee Itoophiyaa guutuu bilisoomse
لكي لولي تخراين تهو نجا وجهها سودا قبنا سيقله نجا وجهها سو قبنا لولا خنا أولشون ندن ديا مجد شرط كمتكنا نانجت تنجاني هجالو كمبل قراني سبب سنقرتني أما تلما مي أيوة هندلال تايي أما تلما يده جاوريس أما تلما لما وباساي نما نجا بوزي سانجو بارتي خيسن نما غافي سغافت هند في الرافة جيساي dhugaa qabda akkana bar namni siga hunjiru bar namni kana ta hunjiru wadala gurguddaa kana fi marsee khungarte an ilmaan kiyyaan guddifadha abo dhiifama naa godhi siinja ugeeti abo ma akkana taatan jette sigal ilmaan kiyyaan guddifadha dhiifama naa godhi siinja waan akkana keessan annagine malif namichi nama qaceeluu miti ni beekan nama yoo gaafii takka gaafatte borummaa sin dubbifne sigal nama mariidhaaf banaadhaati miti sigal itti aansuudhaan marroo dirribaa hogganoonni biyya alaa jiru osoon hin hafin itti aanaa fi innilleen koree isaa wajjin woboo keessaa xaragamanii qilleensa mootummaan to'attu keessatti Tanzaniyaa dhaqan nagayuma kana yoo ummata kanaa bu'e ja'aniiti Tanzaniyaa dhaqanii خفجاس شيطان تجاهنا المتي بيلف كان خنيسين أبا في المد إيدن كان سيد إثيوبيا غرت نبولشي أنغو سرام بربانو أوروميا رسي إرجمو بربانا أوروميا رم موتوما چيومسا موتوما ولو جارنيتي سيجله موتوما أورومو مدالو جارنيتي بويه في خركرو ولك أبديتنا ميتي سيقله إلمنا ما أورومي الرجاريتي موتما أورومو فكاتو أورومو مدالتو قدابنا بليز نتي فدرال سران بربان أوروميا خيسا قفتنو هيمي جيتشورتي سيقله شيطاني ديغدو بنقبو يونا جيني بو ديغدو بنقبو جارتي واللول چيسون جرتو بلتين إني ديغون جرتو بيتي إني ديغون جرتو